Yaa ammaa yaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa ka oromummaa ka onnirraa madde sanaa dhaqabu. Warra sanii bariheen akkam nu bultan, nagaa nu bultanii sanii jannaa, warra sanii dhihillee akkam nu ooltan. Asha warka fuune nooruu ariibuu qariibuu anaa dhufuu, welcome to Shaboo Media. Waaqa uummata nu bal'isii, waan dubbatu nu miidhagsii, marii teenya nu eebbisii, xumura keenya illee waaqni tolchina. Gamna nu haa godhu gawwaa miti, gamna dhugaa fi arkuu arkuu, beeku beeku, walii akeeka waa walii akeekatti leekaa walii galee alaa galee waaqni nu haa taasisu. Akkamatti illee gamna nu haa godhu gawwaa miti, gamna beektee sharraa fi sharrii as deemtullee dursee ofirraa arkee beekee walii akeekee waan walii akeeketti leekaa walii galee waaqayyo nu haa taasisu. Eid Mubaarak. Idda isaa isa yaawwinaa warra baranaa kan bara hedduu nuuf hojjaa isarraa illee turre. Iidumaa fi waan adda adda illee sagantaa isanii qopheessuu irratti yeroo teenya xiqqishoo isarraa boodaannee nuuf hojjaa isaniin jenna. Hundi keessanuu kan warri dhuftan galatooma. Warri salaamu alaikum jechaa jirtan, waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Warri welcome jettanillee ana ana isaniin jenna. Warri beektee Eid Mubaarak nu jettan illee haa walumaanuu kan baranaa kan bara hedduu sanii hawwina. Hayyee, baga nagaa walitti dachan. Gaa inni sadarkaa addunyaa irratti barana akka ajaa'ibatti kabajame, keessaa Oromiyaa keessatti uummanni muslimaa bahee gaa wayyabaan bahee sagalee isaa dhageeffachaa ture. Magaalaan Finfinneedhaa foolii shittoodhaatiin marfamtee turteedha. Beektee nama unsiitti shidee fakkaatti jechuudha, magaalaan nama salaataan beektee istaadiyeemiin guutee, daandiin guutee, gaa hedduudhaaf mul'isee warri musliimaati. Magaalaan Jimmallee akka ajaa'ibaati jechuudha, gabaasaan gama direedhaallee bareedduudha, garuu ammaan dura suuraa isaanii nu geenye. Gaa suuraa rakkoo nu geessetti inni maal fakkaataa, Kamiseetti inni maal fakkaataa, Naqqamteetti inni maal fakkaataa kan jiru, Shaashee fi Yaaballoo fi Roobee, Ciroo, Maasiitii, Harar, Dirree Dhawaa, akkanumatti illee Jijjiga bakka hundaa yookaan insha Allah rabbiin fadhe akkuma gabaasaan nu geessetti isanii galchina. Haa ta'u, inni akka malee bareedaa ture. Heddumina qofaa miti, naamusni illee naamusa akka malee guddaadhaatiin kabaje barana. Qaama wali bu'e illee agarre, namni dillisan gaa odoo bishaan hin jigsine, odoo walitti hin bu'in, walittis mootummattis odoo hin bu'in galanii jechuudha. Kanaafuu naamusni naamusi uummata keenyaa hedduu nama tola. Gaa ammas iiduma keessa jirra. Ammallee gaa wal quba qabaadhaa, harka qalleeyyii yaadadhaa, ollaa keessa yaadadhaa, fira yaadadhaa isanii jedha. Xiqqoo qabdan waliin qoodadhaati iida keessan kabajaa isanii jenna. Kan bira gaa sagantaa iidaa laalchisee sheeka sheekota jennaan gaa abbaa keenya qaalii Sheekh Jaabir Abdullaahi wajjillee gaa sagantaa kaleessa sanii dhaleessinee turre. Sagantaa sanillee hawaasni hedduun irraa gammaddanii, sheekaan umrii nu dheeradhu, umrii barakaa qabdu si haa kennu, nu waliin turii, nu waliin bubbulii jaaniini. Gaa nullee gaa waaqayyo si haa tiksu jennaan, hafizakumullah, gaa jazakumullah khair. Uummanni Oromoodhaa hedduu sirraa gammadanii, gaa haala nu anja'u hunda keessattuu walitti dachaanii ammallee dhaamsa keessan akka hawaasaan gaattu haala ni anjeeffanna. Takaleessa immoo nu if qabdanii yeroo teessan aarsaa gootanii asirratti nu argamtaniif hedduudha. Sheekallee galatoonfanna. Gaa warri hordoftanillee galatooma hedduudha, ammallee share godhaa jirtanii. Akkam sheerii haadii beektee takka kana hanna yeroo rabbiin fedhe gaa haala beektee hawaasummaa irratti sheeka haala hawaasummaa irratti deebifnee ni bariisifanna. Gaa duraan luba Saamu'eel qabaachuu turre, luba Saamu'eel cinatti Ustaaz Naasir Hamzaadhaa qabaachuu turre. Ustaaz Naasir Hamzaadha imala irra turanii isaan argachuu hin dandeenye, ammoo gaa abbaa Naasir Hamzaadhaa qabannee dhiyaannee jirra jechuudha. Abbaa kun hundaati. Sheekh Jaabir Abdullahi gaa waa hedduu irraa baranne inshallah. Gaa beekumsa isaan bira jirtullee, warri Riyaa jirtan nama jabaa akkanaaf biraa qabdan irraa fayyadamaa isin jenna. Hawaasni keenyallee bakka jirtan marattu ulamoota keessan kabaja jaaladhaa, beektee beekumsaa fi ayaa isaan biratti hafte sanillee odoo jiranuu irraa haa dhaallu isin jenna. Sogaa ustaaza keenya irra deebinee galatoonfanna. Hayyee, warri sagantaan nutti tolte deebi'ee nu afeere jettan takka takka nuu kanna gaafii teessarratti hundoofne akka Sheekh Jaabir Abdullahi illee nu jala awwaatan abdii guddaa qabna. Gara biraatiin illee gaa hundaa dhiyeeffachuudhaaf qophii ni goona. Luboota irraa illee beektee luba Bantii qabnaa, Dr. Bantii, akkamatti illee luba Saamu'eel qabnaa, ustaazota irraa Naasir Hamzaadhaa qabna. I think Ustaaz Anwar illee yoo Rabbi jedhanii afeerraani hundaa ulamoota keenya ka Waaqeffataa, ka Kaatolikaa, ka Ortodoksiidhaa, ka Protestaantiif, ka Musliimallee, ka Hinduudhaati Budistii hin dhageenye jechuudha. Yoo Oromoon Hinduu fi Budistii qabaattes nu ibsa, Budistii Oromoollee ni afeerraa jechuudha. Hinduunis yoo jiraate, adeeroo atis meeqa waan itti amantu dhuftee nu ibsita jechuudha. Waliigalatti ammoo amantaa walii kabajanii waliin jiraachuun ammoo gorsa barbaachisu jechuudha. Laa ikraaha fiddiin. Amantiin takka illee takka irratti dhiibbaa kan hin dandeessu jechuudha. Nama waan filatamte borutti gaafatamta, waan filatamte sana ammoo waliif kabajuun dirqama. Arkaanuu Islaamummaa irraa tokko jechuudha. Arkaanuu Baabilaati amantaa hunda keessatti amantaa nama kaanii kabajuun barbaachisa. Wal kabajee waliin yaa'uu qabna. Taammoo waan filanne moo san kaa guyyaa murtiidhaa san Waaqayyoo dhufne irra bareedduu na fakkaatti. Waaqayyoo gaa isaatu gaamme maal gartee Musliima taateen gaafii Waaqarraa natti dhufuu teessu jechuudha. Deebisallee ta'umaan kan nu taa'u santiyya. Addunyaa kanatti ammoo gaammee maaliif Musliima ta'e namni jee namni gaafachuu danda'u hin jiru. Isanilleen akkasumatti wal gaafachuu hin dandeenyu. Wanni guddoon nurraa eegamaa maali? Walii kabaju. Gaafa Rasuulli keenya jiru alayhi salaatu wassalaam amantaan arra himnu tun numa jirti. Amantaan tun walumaan nagaa jiraachaa turte. Magaalaa Madiinaa keessatti warri beektee Muslimaa, warri amantaa Waaqeffatallee jiru, warri amantaa biraa qaban ka Arabaatii fi warri Kiristaanallee beektee heera constitution waloodhaa uummatanii namuu beektee nagaa waliin jiraachuu ture. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ollaa Yahudaatis ni qaba, saahiba beektee qeesiidhaatis ni qaba. Soga hawaasummaa wooma jirtu takka jechuudha. Addunyaa tana gubbaratti walii kabajuun gaa dirqamaa walii kabajnu. Ameerikaan guddoon tun amantaa 284 keessa jira. Amantaan hundinuu, Islaamii masjida guddaa qabaa, warri beektee Kaatolikaa akkasumatti, beektee warri Protestaantii akkasuma qaban, waldee gurguddaa qaban, warri beektee Budistiidha, warri Hinduudha, temple meeqaa jira jechuudha. Ameerikaan agarru tuni amantaan addunyaa tana gubbaan jirre achiin jirti jechuudha. Amantaa 284 ammoo kan namni bobbeetu magala. Gaa beektee wanni amantaa walqixxeessaa seera mootummaadhaati. Mootummaan yoo beektee phobia qabaachuu baattee ija takkaan amantaa hunda ilaalte, amantaan ifii walirratti duultu hin jirtu. Tanaas haa agarsa yoo jenne gaariidha. Irra deebiine Idul Mubaarik, iddansaa isanii hawwina, ida eebbifama akka isanii ta'u abdii guddaa qabna. Har'a guyyaa lammaffaadhaati, gaa boruun nu hafe na fakkaata sadii guuttachuudhaaf. Gara biraatiin gaa hoggaa gara biyyaa deemnee paarlaamaa keessatti illee haasawni qondaalota adda addaati waa'ee Eertiraadhaa itti fufee jira. Fatwaa hannu jirti jechuudha mootummaan. Eertiratti duuluun duul beektee halaali moo haraamiin fatwaa hannu jirti mootummaa Itoophiyaadhaati. Qaamni adda adda illee irraa dubbataa jira. Torbaanuma kana keessa ambaasaaddar dippiloomaanni beektee Diinaa Muftiidhaa haasoo guddaa godhe afaan Warra BBC irratti illee interview godhanii jiranii bal'inaa ibsa jechuudha, afaan Ingiliishiitii fi afaan Amaaraatiin illee ejjennoo mootummaan tun qabdu maali kan jiru fi akkamatti illee biyya teenya keessaa baalleen gaafii official taraa duraatiif mootummaa waraana mootummaa Eertiraatiif qophoofte. Gara foreign ministeriinis qabxiileen adda addaa ibsamaa jirti. Maallaqa Itoophiyaa Airlinesiidhaa kan mootummaan dhokkattee jira. Waan adda addaa waan mootummaan tun herrega isii hojjetu hojjettu jechuudha. Herrega hojjetaa jirti. Eertiraa irraa maal eeggannaa kan jiru. Kana qofaa miti egaa, warri Eertiraallee deebisaa kan nu jiran. Inumaatu busy, too busy, warri Eertiraatis Itoophiyaadhaaf busydha. So biitti lamaan tun gaa lola ololaadhaa waliin gaggeessaa jirti. Lola olomaa ciccimaa waliin gaggeessaa jiranii, akkamatti illee mormituulee isaaniitii fi bilisa baasaa isaanillee qaama hidhateellee keessummachiisuu jalqabanii jiranii. Gara Toobiyaatiin qaama hidhatee Eertiratti duulu kan mootummaan Toobiyaadhaa keessummachiisuu jirtu ammaaf waan agarre. Haa taatu ammoo warra beetee Birgeedan Hamadu, warra maqaa kana fakkaatu qabu tokko, warra karaa nagayaatiin Tiktookii fi Paaltookii fi Paaltookii illee miti, Tiktookii fi Feesbuukii fi YouTuberaan lolan, warra beetee Samaayii Abiyoot gaggeessan, mootummaan Itoophiyaadhaaf Finfinneetti iddoo kannatee fi waajjira kannatee fi keessummachiisaa jirti. Mootummaan Eritiriyaatis faanoodhaa fi akkanumatti illee TPLFidhaaf iddoo laattee jirti. Gaa namuu walirratti qophaawaa jira jechuudha. Gamanaanis mootummaan Eertiraadhaa. Gamanaanis mootummaan Itoophiyaatis jarri lachuutu walirratti horfaa jirani. Gaa ambaasaaddarri fi akkamatti illee dippiloomaatni Eritiriyaallee deebisaa laachaa jira, waan himata mootummaan Itoophiyaadhaa irratti banaa jirtu counter ofirraa godhaa jiranii jechuudha warri Eertiraatis. Gabaabdutti guyyaarraa guyyatti